Hordoftoota amantaa Islaamaa maraan baga ayyaana Eid al-Fitr waggaa 1446ffaa nagaan geessan isiniin jenna. Baankiin keessan Baankiin Daldala Itoophiyaa tajaajila idileen kennuu cinaatti hojiilee hawaasummaa irratti hirmaachuun hojjechaa jira. Ayyaanota uummata waliin kan kabaju Baankiin Daldala Itoophiyaa ayyaanota biyya keenyatti kabajaman sababeeffachuun namoota harka qalleeyyiif maaddii qooda. Ayyaana Eid al-Fitr bara kanaa sababeeffachuunis harka qalleeyyii magaalota Samaraa, Jijjigaa, Dirree Dawaa, Ciroo, Asoosaa, Baalee Roobee, Gondar, Maqalee, Shiree, Waldiyaa, Asallaa, Mattuu walumaa galatti harka qalleeyyii 2680 ta'aniif maaddii qoodeera. Sagantaa maaddii qooduu magaalaa Jimmaas bakka hooggantoonni olaanoo diistiriiktii Jimmaa fi waajjira olaanaa irraa argamanitti harka qalleeyyii 400 qoodameetu jira. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Baankii dhalarraa bilisaa CBE Nuur kan hojjechuu irratti khidmaa irratti argamu rabbi isaa haa gargaaru. Miseensota koree asirratti hojjetaa jiran rabbi isin haa gargaaru. Akka kana rakkataa ilaaluun rakkina keessaa biyya baasuun hojii keessan rabbi irratti isin haa gargaaru. Rakkataa keenyallee rabbi nu haa duroomsu. Biyya keenyarree biyya badhaadhaa bultu, biyya qanani'aa bultu, biyya guddataa bultu rabbi nu haa godhu. Ummata keenya hundaa'u abbootii qabeenyaas nama dhuunfaas warra dirijjitiis hundi keenyaa'u nama ummataa dhaabbatu, nama rakkataadhaa yaadu, nama rahmata namaa godhu rabbi hundayyuu haa taasisu. Nama rahmata namaa godhe immoo rabbi isaa rahmata godhuuf rabbi nu hundaa'uu haa taasisu. Nama of qofa laalutu hin taane namaaf laphee baatu ta'uu waan qalliitii miti rabbi isin haa gargaaru. Barakadhaa ulfaadhaan isinin jedha. Sallallahu sallam ala nabiina Muhammadin wa alihi wasallam. Naasibiin baankii dhala malee Iidii Ramadaanaa Asharul Awaakhiriin qaqqabe kana keessaa kenna akka kanaa kennuudhaan hojii isin hojjettan arii rabbi isinirraa haa qeebalu. Warreen miskiinnii as jiran Ramadaana keessaa faxiriidhaafis Iidiidhaafis akkaataan harkaa badee as dhufan kanaan booda immoo jarumti argatanii kan nama biraatiillee kennan rabbi nuuf taasisu. Biyya keenya biyya nagaa rabbi nuuf taasisu. Bakka kun bayaarii immoo dhala malee buuteesaa baankiidhaa rabbi nuuf kennu. Egaa jara as jirtan arii sadaqaa jara kenne kanaafis isin warreen fudhataaru kanaafis warreen asitti argamee faxarsiisaa dhuftan harii kana ammoo rabbi barakaa mindaasaa kan argannu rabbi nuuf taasisu. وصلى الله على أشرف الخلق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل. Obbo Daliil Huseenii fi Ibraahim Daggoo ammoo harka qalleeyyii magaalaa Jimmaa maaddiin qoodameef keessaa isaan tokko. Obbo Daliil Huseenii fi Ibraahim Daggoo qaamaa miidhamoo yoo ta'an maatii jiraachisan qabu. Maatii afuran qaba. Isaan ittiin karaa kee taa'u. Ittiin karaa kee taa'u namni rabbii jedhee naa darbate. Abbaan naa gubate darbate abbaan dhiisee na bira darafate sanaan ijoollee koo guddisaa jira. Ammas beeksisa kan eegaa. Maatii shanin jiraachisa ana waliin jechuu kooti. Maatii kana ala ta'in namarraa waan argadhuuni isaan jiraachisa. Karadheen man jiraachisa ijoollee koo karadheen tuman jiraachisuu guddifadhee si amma barumsa barsiifataa jira. Obbo Daliilii fi Ibraahim dabalatee namoonni maaddiin qoodameefis deeggarsa argataniif akkas jedhu. Baay'ee galateeffadha. Daldala Itoophiyaa kun baay'ee galateeffataa jira. Rabbi isaa gargaaru, isaa jiraachisu, isaa guddisu. Guddina gaarii rabbi isaaf kennu baay'een galateeffadhee kana agabuuf koo buleellee asurii ka'ee agabuu bulee kan jedhu baay'een galateeffataa jira. Agabuuf bulee luluqadhee agabuuf bulee ijoolleen kooti beelaatee kan isin jettus baay'een galateeffadhee jira. Baankiin kun baay'een isaa galateeffadhee jira. Ajiraatu aguddatu ammallee naaf aguddatu jira. Rabbuma jira. Waaqayyo guyyaa ayyaana dhufuun isin argamuun jedhama. Waan namaaf kennitan hin dhabinaa. Ulfaadhaa.
yeroo kana manni koo duwwaa ture. Jireenyi koo daandiidhuma irra deemee jiraadha. Waa tokko hin qabu. Ijoollee daa'ima yatiimaa afur qophaan koo nan guddisaa mana kiraayee jiraadhe. Baay'een isin galateeffadhaa kan nu gargaartaniif galatoomaan isiniin jedha. Baankii kana bismillah umriin isaa dheeratu bismillah rabbi isaa gargaaru guddina rabbi adabaluu fi namticha taa'ee biyya gargaaru rabbi ayitaasu amma sorii barakkaa qabu rabbi kennuu fi warri immoo nu gargaartan kun gargaarsa godhee rabbi sina gargaaru jireenya gaarii keessa rabbi sina kaa'u umrii dheeradha kan ammoo kanaaf sabdan rabbi sina samu umriin keessan xawiilaa ta'u umriin keessan xawiilaa ta'u rabbi wajjin jiraadha bismillah rabbi biyya keenya nagaa taasif alhamdulillah allahumma salli. Akka namoonni kunneen jedhanitti sochoonee hojjechuuf ni rakkanna waan ta'eef deeggarsa akka kanaan dhaabbileen hunduu osoo nu bira dhaabbatanii. ሁሉም እናንተን ተከትለው የእናንተ Miidhamaan akka garaasaa socho'ee dinagdeen of guddisuu hin danda'u. Seera uumamaas ta'ee maatii osoo hin horatin hin hafu. Maatii horatu kana jiraachisuuf ammoo uummata isaa malee homaa hin qabu. Dhaabbileen adda addaas fakkeenyuma baankii daldala Itoophiyaa kana ilaaluun harka qalleeyyii akka keenyaa miillachuu qabu. Sagantaa kana irratti kan argaman bakka bu'aan pirezidaantii CBE Nur obbo Muhammad Kadiroo baankiin daldala Itoophiyaa CBE Nur iddoo adda addaatti maaddii qooduusaa uummata keenya waliin caalmaatti walitti dhiyeenya keenya akka cimsinu nu godha jedhu. Baankiin tajaajila baankii kennaa saniin ciratti immoo itti gaafatamummaa hawaasaa ba'uu keessatti baankiin keenya adda durummaan hojjetaa jira jechuudha. Har'as magaalaa Jimmaatti uummata harka qalleeyyii ta'aniif Ramadaana sababeeffachuudhaan kennaa akkanaa kana kennuu danda'ee jira jechuudha baankiin keenya. Kuni iddoo garagaraatitti waan godhaa turre gara fuula duraatitti illee namoota harka qalleeyyii ta'aniif kennaa akkanaa kana kennuun barbaachisaa jennee yaadna. Kun uummata keenya waliin walitti dhufeenya nu qabnu akka cimu daran akka cimu gochuuf waan yaadame haa xiqqaatullee malee haga ta'e namoota haga 400tiif maaddii qooduu dandeenyee jira jechuudha. Kana sirriitti cimsinee itti fufuu barbaachisa. Warri biraallee kanuma hordofee namoota harka qalleeyyiif kennaa garaagaraa akka kennu gamanumaan waamicha keenya dabarsuu barbaanna. Baankiin daldala Itoophiyaa itti gaafatamummaa hawaasummaa isaa bahachaa waan jiruuf tajaajilli baankii CBE Nuuris uummata isaa tajaajiluu fi qophii waan ta'eef kottaas itti fayyadamaa jechuun dhaaman obbo Muhammad Kadiroo. Pirezidaantii Taanaan Rijinii Kibba Lixaa obbo Mulunee Lammaas sagantaa kana irratti argamuun ergaa dabarsaniin baay'ee kennuuf osoo hin taane yeroo ayyaanota akka kanaa hawaasa keenya harka qalleeyyii waan ittiin ayyaana oolu dhabuun rakkatan yaadachuufi jedhan. የኢትዮጵያ ንግድ ባንክ የሲቢኢ ኑር ክፍልን በጣም ባንኪ ደልደላ ኢትዮጵያatti warra CBE Nur baay'een isin galateeffadha. Baay'ee kennuuf osoo hin taane tibba ayyaanotaa kana isin waliin jiraachuu keenya mul'isuuf kun ammoo walitti dhufeenya keenya isin waliin qabnu cimsuuf nu gargaara. Kanaaf bulchiinsa magaalaa Jimmaa sagantaa qindeessuu kana keessatti warra hirmaataniif ulfaadha jechuun barbaada. በዚሁ አጋጣሚ ለመግለጽ ነው። አመሰግናለሁ። Obbo Tamasgeen Gammachuu ammoo itti gaafatamaa waajjira hawaasummaa bulchiinsa magaalaa Jimmaati. Baankiin daldala Itoophiyaa harka qalleeyyii magaalaa Jimmaaf ayyaana Iid al-Fixir bara kanaa sababeeffachuun deeggarsa taasiseef akka bulchiinsa magaalaa Jimmaa fi godina Jimmaatti ni galateeffannaa jechuun baankichi hojii tajaajila baankii qofa osoo hin taane hojiilee hawaasummaa adda addaa bal'inaan hojjechaa akka jiru agarsiiftudha jedhu. Akkuma baankiin daldala Itoophiyaa hojiiwwan hedduudhaan kan uummataa ta'uusaa agarsiisaa ture. Kanaanis keessattuu harka qalleeyyii maaddii qooduun rabbi birattis hojii jaalatamaa eebbifamaadha. Hojii eebbifamaa kana keessattis akkuma hojii misoomaa kan keessatti hojii hawaasummaa hedduu keessatti hirmaachaa turtan kana keessatti hirmaattanii gahee fakkeenyummaa keessan taphachuu keessaniif galata guddaa ulfina guddaa isinii galchuu barbaanna. Maqaa waajjira hawaasummaa bulchiinsa magaalaa Jimmaatii fi maqaa bulchiinsa magaalaa Jimmaatiin galata guddaa isinii galchuu barbaada. Ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedha. Dhaabbileen mootummaa fi miti mootummaa magaalaa Jimmaa keessa jiran harka qalleeyyii magaalattii keessatti argaman muuxannoo baankii daldala Itoophiyaa fudhachuun deeggarsa osoo godhaniinis dhaaman.